Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu har'aaf qabnu isinitti himna. Oduu isinitti himuun kan isin waliin turanii hundaati. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaatti walitti dhufuun kora geggeeffachuu dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo idil addunyaa Odaa Tarbii himan. Wantoota qabsoo Oromootiif murteessaa ta'an irratti mari'achuudhaan rakkoowwan qabsichatti gufuu ta'an adda baasee sirreessuu fi kan jedhe waraanni bilisummaa Oromoo waboon yakkoota maqaa waraana bilisummaa Oromootiin uummata irratti raawwatamaniif dhiifama gaafatee jira. Miidiyaa irraa biyyoolessaa Oromiyaatii fi dubbi himaa Abaa'oo waboo wabeeffachuun guyyoo waariyoo akka itti aanutti gabaasa dabalataa qopheesseera. Taa'een guyyoota dheeraa taa'ee mari'ateen uummata Oromoo dhiifama gaafatee jira jechuudha. Wantoota qabsoo Oromootiif murteessoo ta'an irra mari'achuuf dabri immoo wantoota qabsicha gufuu ta'an adda baasee sirreessuuf kan jedhu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii gargaraa irra walitti dhufuun mari'achaa turu. Dubbi himaa waraan bilisummaa Oromoo idil addunyaa Odaa Tarbii fuul Tiwiitar irra barreesse viidiyoo daqiiqa 7 walakkaa midiyaan araat biyyaalessa Oromiyaa gad lakkisee waraanni kun kaayoo marii kanaan lakkan jechuun waraanni bilisummaa Oromoo amna dheeraa Finfinnee jalaa ka'ee zoonii lixaatti wal geedha. Wantoonni itti wal ga'an akkuma dura tuqne waan hedduudha. Waan hedduu sana keessaa irra guddaan rakkoolee gufuu qabsoo bilisummaa Oromoo irratti mudachaa jiran kan fiiraaf diinni godhee fi akkasumas kallattii qabsoo bilisummaa Oromootti milkaa'u irratti waan hedduu kaasee mari'ate waan hedduu sirreesse akkasumas hawaasa Oromoo kan itti bade kan eebuu bilisummaa fi birmadummaa qabu kan qabsicha itichee dhaabe kan qabsicha innuffine bira dhaabbatee milkeessuuf lubbuu isaatiif qabeenya isaatti dhabaa ture hunda irratti kaasee mari'achuudhaan waan uummanni Oromoo kun barbaadu bilisummaa walabummaa biraan ga'uudhaaf tokkummaa ititaa kan diinni firri fakkaattonni sochoosuu hin dandeenye dhaabee namoota maqaa waraan kanaatiin daba hojjetan jiraachuullee ka'aman waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo hadabatti irratti hojjetam jedhe lakkas jechuun dhiifama gaafata. Maqaa waraana bilisummaa Oromootiin qaamni mootummaa fi warreen dantaaf ijaaraman fakkaattonni raawwatan kanaaf uummata Oromoo kora taa'een guyyoota dheeraa taa'ee mari'ateen uummata Oromoo dhiifama gaafatee jira jechuudha. Qabsoo uummati keenya rakkachuu jirtan galmaan ga'uuf tarkaanfii barbaachisu cufiin fudhadha kan jedhu waraanni kun qabsoon keenya haga bilisummaa waan taateef eenyullee namni nu dhaabin jiru jedhu. Mari'atee immoo achiin hin badu irra deebi'ee tarkaanfiilee barbaachisaa fudhachuudhaan akeeka ganamaa sana milkeessuuf ni tattaafata haga lubbuun isaa keessaa baatu jechuudha. The OLA claims many victories. Oduu keenyatti aanuun mana hidhaa Adaalatti kan magaalaa Sabbataatti argamu keessatti hidhamtoonni siyaasaa 193 ta'an kan argaman ta'uu ragaanee koree deeggarsa hidhamtoota siyaasaa Oromiyaa irraa OMN qaqqabe ni mul'isa. Ragaan kun akka jirutti hidhamtoonni mana hidhichaatti argaman irra jireessaan dargaggoota umuriin isaanii 20 keessa jiran weetaa ta'an maanguddoon ganna 72 illee keessatti argamu. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin irra jireessaan Finfinnee fi naannoo ishee godinaalee giddugala Oromiyaa keessaa qabamanii hidhaman. 7 dubartoota wayita ta'an kan hafan 186 dhiirota ta'us koreen deeggarsa hidhamtoota siyaasaa Oromiyaa ibsee jira. Hidhamtoonni kunniin hedduun isaanii murtoo tokkollee osoo hin argatin hanga waggaa tokkoo fi sanaa oliif mana hidhichaa jiraachuu ibsa ragaanee kun. Isaanitti murtaa'ee hanga waggaa 3 fi sanaa oliif mana hidhichaa keessatti ugguramanii jiranis jiraachuu eeree jira. Sabbataatti kan argamu manni hidhaa Adaalatti bakka dhalattoonni Oromoo sababa ilaalcha siyaasaatiin itti dararaman akkasumas iddoo namoonni akkanumaan shakkamte itti jedhamuun daandii fi bakka hojii isaaniitii qabaman itti hiraarfaman ta'ee jiraachuun kanaan duras dhimma irra deddeebiin akka komiitee dhihaataa turedha. Haalli qabiinsa hidhamtoota mana hidhichaa rakkoo guddaa qabaachuu hidhamaan dhibamellee wal'aansaa argachuun rakkoo ta'uunis ibsamaa ture. Adaalattii dabalatee manneen hidhaa Oromiyaa keessatti argaman hedduun bulchiinsa mootummaa Biltsiginnaa jalatti rakkoon duraanis qabanichuu hammaatee keessumaa hidhamtoota siyaasaaf giddugala dararaa ta'anii jiru. Hidhamaa dararuu fi baasanii ajjeesuunis gochoota hidhattoota mootummaatiin irra deddeebiin raawwatamanidha. Manneen hidhaa naannichaa keessatti dhalattoonni Oromoo kumaatamaan lakkaaman badii tokko malee dararamaa jiraachuun ni beekama. Salaalee aanaa Yaayyaa Gullallee ganda Goda Jabaa jedhamu keessatti waraanni mootummaa guyyaa 3 dura mana abbootii warraa 7 gubuun dhagahame. Maatii haleellaa kanaan qe'een isaanii barbadaa'e keessaa namni OMN quunname akka jedhanitti
sababa ijoolleen keessan daggala jiru gandi keessan waraana bilisummaa Oromootiif da'oo taatee jirti jedhuun mandarri maatii 7 gubachuu eeranii jiru. Badii waraanni mootummaa caamsaa 27 dhaqqabsiise kanaan qabeenyi maatii kanneenii tokkollee hin hafne jedhamee jira. Gabaasa dabalataa Abrahaam Birruu akkatti aanutti qopheesseera. Salaale aanaa Yaayyaa Gullallee ganda goda jabaa jedhamu keessatti waraanni mootummaa guyyaa 3 dura mana abbootii warraa 7 gubuu OMN odeeffatee jira. Maatii haleellaa kanaan qe'een isaanii barbadaa'e keessaa namni OMN qunname akka jedhetti sababa ijoolleen keessan daggala jiru gandi keessan waraana bilisummaa Oromootiif da'oo taatee jirti jedhuun mandarri maatii 7 waraana bilisummaatti gubatee jira. Badii waraanni mootummaa caamsaa 27 dhaqqabsiise kanaan qabeenyi maatii kanneenii tokko nafnee fi qabeenyi mana keessa ture midhaanii fi jabbileen mana keessatti hidhamanii turan waliin gubatanii jiru. Mana obbo Ibsaa Baay'isaa keessa ka ture meeshaa fi qabeenyi iddiriitis mana keessa gubachuu hime namni nu dubbifne. Sababa rakkoo waraanaa kana hawaasni aanichaa gariin aanaa ollaa aanichaa taate aanaa Adaa Abargaatti buqqa'ee deemaa jira. Haa ta'u malee aanaan Adaa Abargaattis rakkoo wal fakkaataa keessa waan jirtuuf achittis maatiin buqqa'e kun rakkachuun isaanii hin hafuu jedha namni yaadanuuf kenne. Aanaa Yaayyaa Gullallee maleellee gandoota aanaa Dagam kan Sulula Mogor keessa jiranitti waraanni kan baname ji'a onkoleessaati kaaseeti. Yeroo sanaa kaasee manneen barnootaa gabaa fi tajaajila hawaasummaa biroo ciccitaadha. Waqtiin kun ammoo waqtii oomisha qonnaatiin yeroo facaasaa fi yeroo murteessaadha. Uummanni amma oomisha irratti hin bobbaane ji'oota muraasa booda beelaaf saaxilamaadha. Kun yaaddoo guddaa uummata Oromiyaa kutaa hundatti waraanaan marfamee jiruuti. Waraanni mootummaa opereeshiniif bobba'e jedhamu humna waraana bilisummaa Oromoo osoo hin taane uummata nagaa irratti xiyyeeffachuudhaan nama ajjeesaa qe'ee gubaa qabeenya saamaa akka jiru kan himamu. Sa'aatii odeessa kana bilbilaan achirraa fudhannutti aanaa Yaayyaa Gullallee keessa dhukaasi guguddaan ni dhaga'ama. Aanaalee godina Salaalee irra caalaa isaanii keessatti sochiin waraanaa hammaachaa akka jiru yoo ta'u gaagaamni jajjabaan uummata nagaarra gahaa jiraachuu gabaasaa turre. Yakkoota mootummaan biltsiginnaa uummata Oromoo irratti tuffiinsaan raawwataa jiru balaaleffachuuf hiriirri mormii magaalota addunyaa garaagaraatti geggeeffamu itti fufee jira. Biyya Kanaadaa magaalota Winnipeg fi Vancouver'itti sanbata darbe hiriirri mormii kan geggeeffame wayitaa ta'u dhalattoonni Oromoo garas jiraatan irratti argamuun uummata isaanii biyya keessatti yakka mootummaan Itoophiyaa raawwatuun miidhamaa jiruuf sagalee ta'anii jiru. Ajjechaan waraanni mootummaa guyyaa guyyaan ilmaan Oromoo irratti raawwatu akka dhaabbatu gochoonni egeree hawaasichaa balleessuuf raawwatamaa jiran akka dhaabbatan waraanni Oromiyaa keessa bobbaafamee jiru uummata dararuu akka dhaabuu fi akka Oromiyaa gadi lakkisee bahu hidhaa fi dararaan ilmaan Oromoo irratti raawwatamu xumura akka argatuuf gaafatanii jiru hirmaattonni hiriira kana. Hawaasni addunyaa yakkoota Oromiyaa keessatti tuffiinsaan raawwatamaa jiran kanneen callisaan ilaaluun hafee mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa barbaachisu akka godhuufis gaafatanii jiru. Hiriirri wal fakkaatu magaalota Ameerikaa, Ingilaandii fi Awustiraaliyaa dabalatee iddoowwan garaagaraatti geggeeffamaa turuunis ni yaadatama. Bulchiinsi Abiy Ahmed irra jireessa qabeenya biyyattii waraanaaf oolchaa jira. Bara 2014 bajeta biyyattii keessaa birriin biiliyoona 100 fi biiliyoona 12 ta'u raayyaa ittisa biyyaaf ramadamuu kan ibsu barruun riippoortar. Bara 2015ttis bajanni biyyattii olaanaan birriin biiliyoona 100 ta'u magalaakaaf qabamuu maddeen sababeeffachuun gabaasee jira barruun riippoortar. Guutuun oduu kanaa itti aanee dhiyaata. Itoophiyaan biyya uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 20 siqan qabdu waraana walitti bu'iinsaa fi hongee wal qabatee yeroo ammaa biyyoota gaagama namoomaa sadarkaa olaanaan keessummeessaa jiran keessaa tarree duraa irratti argamti. Biyya uummanni ishee harki tokko afuraffaan gargaarsa namoomaa eeggachuuf itti dirqamaa jiraachuun himamu kanatti mootummaan aangoo bulchiinsa Itoophiyaa harkaa qabu qabeenya biyyattii waraanaaf oolchaa jiraachuun waan ifatti mul'atudha. Waraanni qabeenya uummata biyyattii nyaataa jiru kun ammoo aangoo bulchiinsa Abiy Ahmediin tiksuuf yoo ta'e malee biyyattiif bu'aan dabalaa jiru tokkollee hin mul'atu. Akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2014 keessa humnoota Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo aangoo kootiif yaaddoo ta'aniiru jedhe waliin waraana jabaatti kan ture biltsiginnaan qabeenya biyyattii kallattii fi kallattiin ala waraana kanaaf oolcheera.
Makkalaakaan jalqaba bara 2014tti bajanni birrii biiliyoona 22 ramadamee fi ture. Walakkaa waggaa irratti ammoo bajata dabalataa birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 20 manni maree biltsiginnaa raggaase keessaa birriin biiliyoonni 90 kan ramadame makkalaakaadhaaf ture. Waliigalaan bara 2014 keessa qofa makkalaakaaf bajanni birrii biiliyoona 100 fi biiliyoona 12 ramadamee waraana hiika hin qabneef ooleera. Kun harka tokko shanaffaa bajata waliigalaa biyyattii ture. Kana malees hojiileen misoomaa dhaabbatanii bajanni naannolee gara milishaa fi humna addaa leenjisuun waraanaaf hiriirsuutti naanneera. Dhaabbileen misoomaa bajata ramadameef maqaa deeggarsa raayyaa ittisa biyyaatiin gara waraanaatti naannessaa turan. Hawaasni biyyattiis qaala'insa jireenyaatiin waxalamaa dhaadannoo dabballee kan lukkuu hanga lubbuutti jedhu jala hiriiree waan guduunfate qotiyyoottiin qotatullee osoo nafiin deeggarsa waraanaaf hiriirsuuf dirqameera. Misoomatti karra cufanii qabeenya biyyattii waraanaaf hiriirsuun humna hawaasaa harka qalleeyyii waraana hiika isaaf hin qabne irratti fixuun kun ammas xumura waan argate hin fakkaatu. Barruun riippoortar maddeen isaa wabeeffachuun akka gabaasetti wixineen bajataa bara 2015 ministeera maallaqaatiin qophaa'e mana maree ministeerotaatiif dhiyaateera. Bu'uura wixinee qophaa'e kanaatiin bajanni waliigalaa biyyattii kan bara 2015 birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 85 akka ta'u gaafatameera. Bajata birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 85 bara dhufuuf gaafatame kana keessaas alanas harka olaanaa kan qooddatu waraana akka ta'etu himame. Bajata gaafatame keessaa birriin biiliyoona 100 ta'u makkalaakaaf kan ramadame ta'uu eera gabaasni kun. Waliigalaan bara 2014 fi bara 2015tti bajanni ministeera ittisaa qofaaf ramadame birrii biiliyoona 200 fi biiliyoona 12 ta'uu isaati kan jedhu barruun riippoortar. Kun ammoo GDP waliigalaa biyyattii keessaa harka 25tti kan kalaa'u ta'uu ibseera. Yeroo kun ta'utti deeggarsi bajataa alaa argama jedhamee abdatame homtuu argamaa akka hin jirretu himama. Biyyattiin bara 2014 birrii biiliyoona 64 alarraa argachuuf karoorfattee homaa hin arganne kan jedhu barruun kun bara 2015ttis alarraa wanti abdatamu akka hin jirre ministeerri deetaa ministeera maallaqaa Itoophiyaa Dr. Iyyoob Takkaaleny wabeeffachuun ibseera. Yeroo bajanni olaanaan makkalaakaaf ramadamee waraanaaf oolu kanatti hojiileen misoomaa dhaabbataniiru. Manneen hojii ummatichaaf bu'aa buusuu danda'an bajata isaaniirraa hanga harka 40 hir'isuuf dirqamaniiru. Bara dhufutti piroojeektoonni gurguddoon eegalchiifaman hin jiraatanii jedha barruun riippoortar qondaala kana wabeeffachuun. Mootummaan biltsiginnaa qabeenya biyya hiyyeetti itti fufiinsaan waraanaaf oolchuuf karoorsaa jiru kun jiruuf jireenya hawaasa harka qalleeyyii qaala'insa jireenyaan dararamaa jiru. Darbees kan lammiilee sabootaa garagaraan harka ormaa eeggachuuf dirqamanii jijjiiruuf wayita tattaafatu hin mul'atu. Biyyattiitti piroojeektoonni jireenya hawaasichaa fooyyessuuf danda'an hedduun dagatamanii xiyyeeffannoon biltsiginnaa waraanaan cinatti paarkii fi masaraa tottolchuu irratti ta'eera. Yakka waliin dhahuu qabeenya baankiiwwanii irratti raawwatameen baankonni Itoophiyaa birrii biiliyoona 1 fi miiliyoona 900tti siqu saamamuun himame. Qorannoo geggeeffameen akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2009 irraa eegalee waggoota 4 darbaniif qabeenya baankiiwwan Itoophiyaa birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 70 irratti yaaliin waliin dhahuu taasifamee turuusaa bira gahuu kan eere ministeerri haqaa Itoophiyaa. Birriin biiliyoona 1 fi miiliyoona 800 fi miiliyoona 96 ta'u waliin dhahamuu ibsee jira. Yakka qabeenya baankiiwwanii waliin dhahuu keessaa fi alaan raawwatama jedhame kanaan baankiin daldala Itoophiyaa birrii miiliyoona 900 fi miiliyoona 61 dhabuun miidhaa mudate keessaa harka 50.7 kan qooddatu ta'uun ibsamee jira. Yakka kanaan baankiin Abisiiniyaa birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 28.9, baankiin Oromiyaa birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 61.8 akkasumas baankiin Wagaagan birrii miiliyoona 100 fi miiliyoona 55.6 dhabuu isaanii gabaasni miidiyaalee ni mul'isa. Yakka qabeenya baankiiwwanii waliin dhahuu kana keessatti bulchiinsaa fi hojjettoota baankii dabalatee qaamni alaas kan keessatti qooda fudhatu ta'uun himamee jira. Yakkoonni raawwataman kunneen bifa garagaraan kan qabanii fi miidhaan hordofsiisan olaanaa ta'us ibsa ministeerri haqaa qorannoo dhiheesse. Gara oduuwwan maddeen alaarraa argannetti wayitaaceen walitti bu'iinsa gosaa kan Jibuutii keessa tureen namoonni amma baay'inni isaanii hin beekamne miidhaman. Walitti bu'iinsi kun gosa Afaarii fi Isaa kan Somaalee gidduu ture jedhamee jira. Maddeen naannichaa akka jedhanitti walitti bu'iinsi kun bakkoota akka warra Baalee, PK12 Arhiibaa fi Hoodaan jedhamanitti babal'ate. Suuraa fi viidiyoowwan miidiyaa hawaasaarraa naannawaan manneen hedduun gubachuu mul'isu.
aarri lafa dukkaneesses viidiyoo naannawaa warra Baalee baheerraa ni mul'ata. Walitti bu'iinsi Jibuutii kun kan eegale walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessa gosa lamaan gidduutti torban dura daangaa naannoo Somaalee fi Affaar irra ture boodadha jedhamee jira. Gosti lamaan irra deddeebiin barootaaf walitti bu'aa turuun ni beekama. Itoophiyaatti ka'umsi walitti bu'iinsa gosa lamaanii qabiyyee lafaati. Gandoonni falmisiisoon sadii jechuunis Adaayituu, Hundufoo fi Gadaamaayituu jedhaman daangaa naannolee lamaanii irraa kan jiran wayitaa ta'u kaartaadhaan naannoo Affaar keessa yoo jiraatan gosa Somaalee eessaadhaan qabamanii jiru. Lafti kunneen argama isaaniin karaa guddicha Finfinnee Jibuutii buufata sab gubbaa waan jiraniif lafa tarsiimawaadha jedhamu. Waliigalteen bara 2014 naannolee lamaan gidduutti ture bulchiinsa ganda addaa yookaan speeshal qabalee jechuun beekamtii kennee ugaaza gosa isaan akka bulan mijeessee ture. Ta'us rakkoo kana furuuf hin dandeenye. Jibuutiin ammoo biyya gosa lamaaniitu waan taateef lolli kun achi cehee jira. Lola miilanaan qabeenyi baay'een yoo manca'u mana hedduutu gubatee jedhama. Kantiibaan magaalaa Jibuutii Said Daawud Almashagaagui mandaroota mancaan daawwatanii jiru. Qondaalota mootummaa, poolisii fi maanguddoota biyyaa waliin kan daawwatan kantiibichi tasgabbiin akka bu'uuf waamicha godhaniiru. Oduu keenya xumuraatiin manni murtii Gibxii hoogganaa paartii mormituu fi kaadhimamaa pirezidantummaa duraanii dabalatee miseensota paartii mormituu Muslim Brotherhood fi kanneen biroo hidhaa cimaa waggoota 10 haga 15 itti murteesse. Jaarmiyaalee mirga namoomaa kanneen akka Human Rights Watch fi Amnesty International dabalatee qaamoleen garaagaraa murticha balaaleffachuun gochi godhame daba siyaasaati kan gaazexeessitootaa fi hooggantoota siyaasaa ukkaamsuuf raawwatamedha jechuun mormanii jiru. Miseensaa fi hoogganaan paartii Muslims Brotherhood President Mohammad Morsi haala wal fakkaatuun hidhamee osoo murtii eeggachaa jiru dhaddacha irratti kufuun lubbuun isaa darbuun ni yaadatama. Guyyoo Waariyoo gabaasa kana bal'inaan isinitti hima. A former member of the Muslim Brotherhood, but now running as an independent, Abdulmanam Abu Futu. Manni murtii Gibxi hoggana paartii mormituutiif kaadhimama pirezidaantummaa duraanii hidha cimaa waggoottan 15tti murteessee jedhan. Abaddaan Lamboonuu Abul Footuwaa dabalatee mootummaan Alsiisii hooggantoota paartii mormituu Muslim Brotherhood hedduu hidhuusa addunyaan balaaleffachuu irratti argamte. Taatus odeeffannoo soba tamsaaftanii mootummaa kuffisuuf yaaltanii mati jedhuun bulchiisi Abdul Fattah Alsiisii gameeyyii siyaasaa tanidha cima waggoottan 15 badhaasu samaddeen oduu ajansi France Presse fi Reuters faan barreessan. Haalum kanaan duub kaadhimamaan pirezidaantii duraanii hidha cima waggoottan 15 ittaanaan paartii mormituu bira Muhammad Al-Qasaasaa wagga 10 Ayatollah Muslim Brotherhood Mahamud Ezaat wagga 15 adabamu isaanii maddeen oduu biyyattii gabaasu irratti argamu. And what will happen to Egypt's relationship with the United States and Israel? Leenci biikan keetiin ijjeesin sare biyyoormaas nyaata dhaadannoo jettuun kabee kamarra guddaan Muslim Brotherhood Muhammad Morsi akkuma kan dabaanii dhamee aduman murtii deddeebi'aa jiru dhaddach Kaayiroo tokkirra kufe bara 2018 kee lubbuu dhaabe bara 1951 afaan galaannaa'ee lokuta bulchiis shaarqiyaa dheed aladee haika dhalata Muhammad Morsi barnoota isaallee digrii lamaan dura waltaansuu yuunivarsiitii Kaayiroo irra guurrachuun bara 1970 keessa immoo Biden fa Amerikaa takkuun barumsa digrii falaasama yookaan PhD injiinaringii midhaafat. Morsiin pirezidaantii war faraa'oonota shanaffaa qofa don taane karaa filannoo uummata diimokiraatawaa teenangoo qabachuu isaatiin jabdu faarfamaa ture. Haadawaa guunturiin duub seer haaraw pirezidaantiin fedhii yookaan beekamtii murtii qamuuna lamaan godaan danqabne fayyadamuu waan cuftolchuu danda'a jedhu murteeffachuu waraanaan wal dhaabe. Gaareen loltu biyyattii ta pirezidaantammaan tan Abdul Fattah Alsiisii hoogganamti jaarsi gami 67 kan Muhammad Morsi sa'aatii 48 yookaan aduu oolma guyyaa lama of kennitee fi fedhii uummata kabajuun angoo gaglakkisu baannaan fuula cabxeen kayaatuuti malee irreensi cabsinan gosirra fudhani jechuun akeekachiifte. Rincicee laf qaqqabuun adoonni harkaan laf dhaanu aduun guyyaa lamaanii yookaan sa'aatiin 48 qarqabamteef dhumachuun hootee waraana akka Abdul Fattah Alsiisii raayyattis biyyarraa Muhammad Al-Baraadii garee mormituu keessarra duunuun angorra gaggeessanii cancala yookaan kaatiin harka kaa'uun akka abbootiin seera
ministeer biyyattii lotolii cufur guddoo yookaan adabbii murtee du'a badhaasaniif gaafatan. For allegedly working with foreign armed groups and plotting a mass jailbreak when guards were killed. Waxabajjii bara 2019 garee Hamaas ta Islaamota Paalestaayinaa waliin hidhata qabdi jechuun murtii dhiyeessan. Qondaaltoti biyyattiitiif maatiin isaa akka jedhanii mursiin bakki hidhamtoota bira waliin itti hidham keessa qoonqoo yookaan sagalee ol qabate dubbachuuf jechuun gaafachaa ture. Daqiiqa muraasaan duuba aduun addachi gaggeeffamuu jiru jidduutti uf wallaaluun babbi jedhe lafdhaa'e achuman lubbuun keessa baate. Ammaan tan hidhamtootaaf jaallowwan isa tamanidhaatti argamtullee mootummaan Abdul Fattah al-Siisii murtoomnoo littee hungaargachuu irratti argama. Hidhaan kalees hooggantoota siyaasaa tanirra godhamtu murtii haqadoon taane mali ittiin gaazixeessitootaaf hooggantoota siyaasaa dhabamsiisuuf al-Siisiin godhuu jirka jedhan dhaabbileen mirga namoomaa gochu godhan balaaleffachuu waacifuu jiru. Not only the Egyptian people but the entire Middle East and the world beyond is taking stock. Walumaa galatti oduun har'aaf qabnu kanneen turan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waan waliin turtaniif galatooma.